Hai, maal dubbattan? Walumaa galatti Badhaasaa interview godhuun turre waa'ee Caaltuu? Aboo, inni ni milkaa fi bakka yaa'iin namni afarsaan akkanaa jirtu ni fadhaa dhaabbadhaa gista. Gaara mul'ata. Maamman namoo qabi, gaamma yoo qabdi, maamman namoo nurraa qabi amma. Kunoo warri Gabbaan jalqaba Mana keessa kanatti dhufe amma. ajandaa jijjiira yookiin Dhage obboloo kiyya, ajandaa jijjiira, dhaggeeffadhu. Yaa jijjiira. Dhaggeeffadhu, ajandaa Caaltuu amaan jijjiira. obboleettii kee Caaltuu maayikii. Wahuma inni dubbatee irraa gaafanna malee Akkas ati yoo gaafatamuuf mirga hin qabdu waan dubbatte. Wait a minute. Kana maali qabda? Maamman namoo yoo rakkoo Caaltuu irraa qabaatte dhaqe Caaltuu gaafadhu. Bari itti waan hunda achi fiida waa'ee keetii asoo jiraami dabbal. Sin gaafadha malee, sin gaafachuu barbaade malee. Mana keeyyatti maqaan Caaltuu amaan inuma hin qabdu eetiin bada malee. Hayyee, Aboo, Caaltuu dhawutti amaan qaba ammallee. gaafii si gaafannas. Ati yoo duuba akkana. Abbaan Reefu dhaabbatu turte sun eessa jira? Eessa jira? Edaanoo akkanaati dabbaan wallahi baga. Caaltuun mootiidha, kun abbaan feetan itti bu'ame. Naa Aboo, micoo irraanfadhu, dhimma keetii haasoo dhimma keetii. Profile godhadhu, Caaltuu. Dhimma keetii haasoo dhaabbadhu dabbaan. Ay, fayyaan qabdu. Caaltuu King jeetii wanni godhadhu. Profile amma takka. Oye, maamman namoo mute irra kaadhume. Kun olaa asirraa ilaa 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 ilaa. Oo dabbal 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 laal, akka itti fiigu laal, akka itti fiigu laal, ajandaa namni akkas jala dhufu godhatuudhaaf nuti ajandaa sii godhuu dhufne. Kunoo. Aboo wadala. Dabbaan footoo tana kaase ta'ee. Wadala, footoo kaasin hojjaase harre. Hayyee. Maalum isa. Kunoo tanaa kaase anqaalee keessan hin godhe, waan feetan na gaafadhaa. Kunoo kaase. Dhageeffadhu amma. Thank you. Dhageeffadhu Kunoo waan badhaasaa asi ga'u dhagee. Kunoo Caaltuu maaking. Aboo, dhagee. Akkin siin jee. Badhaasaa sin gajjaba. Akkin siin jee Kanaas ati hin feenu amma kanaas hin feenu kunis waan biraa qaba, kaase badhaasa. Eh, kaas. Dabbaalati amma fammastee jirta, fooloon sii guddate, Badhaasa namni illee si bare. Duraan akka naan jetteetti namni hanga na baruu waan hunda laaqqacuu ture naan jette guyyaa soomana Aboo, keessa. badhaasa eenyu calla. Waan naan jette yaadadhu. Qaamaan beektaa, dhaqee tume obboleessa kee. Dhaggeeffadhu, dhimma keetiin haasa'u jira, dhimma dhiisne eersan faayila san cufne, faayila san cufne. Ayyee, Caaltuu dhaqee tume bootti hima badhaasa. Aboo, faayila san cufne, aboo, cufne faayila san, saahiba. Wallahi billahi, Caaltuu maqaan kaasee wal lolla si bootti qalla. Awwa, namni fokkatu hin qaanfatu, wallahi dhuga baana Ani namu. fokkataadha, rakkoo miti, callaa kiyya anaa waan fedhe garuu Caaltuun tuqe. Aboo, bira si biran jiraanatti haasa'e. Shigirri. Way, mucaan daqiiquma jijjiirame, maashaallah, akkanuma taanaa wallahi. Brother, afaan dalagaa akkanatti afaan miidiyaa sii galee. Anyway, Ka dabre dabre, ammuma ganumaan dubbatin dhis. Kana booda namoonni Aboo, dubbatu. Caaltuun waan isin miskina dubbatin. Caaltuu qomoo kan kaasin. Aboo, miti yoo dhiisi. Amma amatti akka An profile fokkataadha, godhadhu. an hamaadha, ani waraabessa, ani wallaalaadha. Shigirri. Caaltuu amatti akka Yaa profile Rabbi, godhadhu. yaa Rabbi, nutti heddummaatanii, yaa Rabbi, nurraa hidhadhu, yaa Rabbi, boofa nutti hin roobin uummata kana, yaa Profile Allah. godhadhu. Yaa. Suuraa Caaltuu nu barbaada, naa baasi badhaasa, naa baasa warri qabdan. Aboo, ayyee boo gaara mul'ata. Profile ishiirraa fudhadhu. Aboo, deemuuf hin deemaan wajjin haasa'u dabbaal. Aboo, badhaasa Caaltuun dubbati malee asi callaa waan fedhe. Allah dabbaal jedhee. Bar waan hojii haasoytutti hin jirre, jaala, maal hojii haasoyte ofirraa dhiis. Wanni hojii haasoytu hin jiru. Bari inni bari Akkamitti deemuun inni taatii fi fayyaa'ii fedhaa barinii fi. Maamman nama akkamii wanni haasofnu hin jirre, Caaltuu malee hayi. Akkas yoo Caaltuu malee Haasa'u haasoo fayyaan qaban biraa. Haasoyni Caaltuu wanni irraa haasoytu hin jiru, miyyoon gartee Maammee dhimma kiyya yoo dhimma Caaltuu mataa malee waan ishiiti namuu Okay, waggaa itti tole. Waan biraa Caaltuu irraa eegaagaa akka itti haasofnu karaan nu kaaya. Girrisaa iyyisiisuu isii, sheekota darasaa iyyisiisuu isiitiif karaa sirriirra jirti ja'a, jajjabaadha ja'a. Akkana, Caaltuu my king. Awoo Eebbisa. nagaatti Profeesar Bolotika. Aboo, gurbaa walitti bana. Awoo, naamsii wal agarraa koo kophattiin si harkadha. Dhageeffadhu, amma mee waan sitti hima. Callaa. Saahiba kan kee badhoodhaaf geemni isaa guyyaa meeqaaf? Awoo, guyyaa shantu hafe, guyyaa sadiitu hafe. So namuu akka quba Leesee bittee qabaatan mata ittiin dhugaa namoonni sanii akkanaaf saahiba haa keeti mee maal akkaawuntii kee keessaa qabda amma akka saahibaatti? Wallaahi homaan qabu biraa, waan si ajaa'ibu. Giftii 500 illee moo? Hin qabu, yoo hin qabaanne akkamiin taatu duuba? Okay, callaa yoo dhan si gad darbe an dhaltuudha. Dabbaan wanta akkasii immoo anama nama sobuu miti. Wallaahi hin qabu sin jiru nani amanta. Wallahi ani nama sobuu miti, uummanni kun na beekaa, warra balqaabaa giftii irratti waan hin jiru maan godha. Ati akkan soomne nin beeka. Ishii hin qabu. Ayyee. Yoo Meeqa? Meeqa? Yoo namni naa kannan numan darbaaf walitti qabee ture guyyaa sadeen kanatti. Meeqa meeqa meeqa? Waan hin keessaa qabu guutuun darbaaf waan harkadhe hunda. Saahiba kiyya badhaasaan obboleessa kiyya baay'isa wayii. Okay, makiinaa deemtu sirraa hiina moo xayyaara sirraa hiina moo leenga xiqqaa sirraa hiina? Ililliin irfaa Baal waan kana dhiifte hooti. Oi, Nama danda'u godha. Inni su lakkee. Sirrii jira dabbaan. Isan hin gaafadha. Callaa waan hin gaafadhuuf hin qaba. Hin qabu yoon jeeyo. Yoon harkadhin jee bar. Okay, callaa dhaggeeffadhu gaa. Callaa dhabni qaanii hin qabu. Ayiwaa. Ati nama saahiba kan kee badhoodhaaf makiinaa diimtuu darbuu hin dandeenye waan taateef afaan takka ittiin dubbattu hin qabdu. Mutii hodhu ta'e. Paaspoortii guutuu hin dandeenye, ulaagaa guutuu hin dandeenye. Miskiin hin dubbatu jechuudha. Badha wallahi. Awwa 100 si kan nufraa callaa waan guyyaa san darbituuf qaanni kaa yoo darbine callaan karaa kuta jaanni si barbaadan jecha keessa. Ee, walitti naa qabame naa kakkan naa Awwa yoon walitti naa siyaasa kiyyaa qabame. lafaa wanti si godhuu dadhabe ammaan irraa. Maamman namoo? Hoo. An saahiba suman qabaa beetee narraa bakka buute jeetii yaada. Nama oleessa keetii biyya faranjii jira. Mee maamman namoo kun naa sirraa kafala haa jedhu mee wallahi na hojjaa seenu kunoo waan sirraa kafala. Maalirraa kafala? Okay, bara callaa.